Diinii gama kee ol eeganii gabroottan rakkannaanii dirmadhu yaa rahmaanii. Bismillaaniin jalqabaa maqaa rabbii koo dursee maqaa isaa dhahuu tanaaf qalbii tiyya booharsee. Faaruu siin malee rabbii maal qaba yoon si faarsee yaa kan faaruun isaa dhumne siin faarsa deddeebisee. Ati faarfamuu tana gabroottan gammachiise rahmata keetti roobii warra diin sabachiise. Xurree sunnaa rasuulaa tan qabsoodhaan nu geesse. Kan haqa kana dabsee jannatarraa if meeyse. Jannata kee nu geeysi atummaan yaa rahmaanii mukaasidiin kanaanii. Yaa Rabbi yaa Allahu yaa kan nuu kanne diinii. Yaa Rabbi yaa Allahu yaa kan nuu kanne diinii. Gama kee ol eeganii gabroota rakkannaanii dirma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبلين إسلاما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattootaa fi hordoftoota TV Islaamaa kanneen torbaanitti sagantaa waldorgommii barnoota Islaamaa eeggattanii sa'aa tana qophooytanii nu eegu jirtan hundinuu, tun sagantaa teessan tan torbaanitti guyyaa tokko guyyaa jimmataa sa'aa tanarraa eegaluudhaan isiniif dhiyaattu sagantaa waldorgommii barnoota Islaamaati. Sagantaa waldorgommii barnoota Islaamaa ammarraa eegaluudhaan sa'aa takkaa fi daqiiqaa muraasaaf tan itti fuftu ta'a. Obboleeyyan kiyya, sagantaan waldorgommii barnoota Islaamaa sagantaa barnoota isin ammaan dura gara adda addaatii barattan keessatti qormaata walii kanninee haala gaafii fi deebisaatiin keessatti wal barsiisnu jechuudha. Obboleeyyan kiyya jaalatamoo fi kabajamoo, akkuma torbaanan amma dura dabartee har'a istiidiyoo keessa kophaatiyyan jiru. Istiidiyoo keessa obboleessa kiyya, obboleessa Islaamaa kan nashaata diin qabu tokkotu naa wajjin jira. Obboleessi kiyya kunis kanuma isin beeytan, yeroo hedduu Facebook irratti mataa isaatittis akkasuma waliin hedduu nu arkaa turtan, obboleessa keenya Anwaar Shahruu yookaan Anwaar Muhammadi. Isaa wajjin turtii gaarii godhaa. Sagantaa waldorgommii barnoota Islaamaa tana anaa fi inni suduudaan teenyee isinii dabarsina. Isin immoo sagantaa tana Facebooka keessanii fi YouTube chaanala TV Islaamaa banattanii daawwachaa, komentii irra kannachaa, gaafiilee asirraa deebisamtu gaafatamtu yoo dandeessan bilbiltanii irratti hirmaachaa haala sanii waliin haa turuun isiniin jaa. Khayrii tanarraa qooda fudhadha. Obboleeyyan keessan ka sagantaa tanarraa qooda fudhachuu barbaadan hunda gara sagantaa tanaatitti afeeruudhaan akka isaan khayrii guddoo tana oomishatan isinis akka taasisan gamanumaan dhaamsa isinii dabarsina. Obboleeyyan kiyya, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa torbaan naanneessee nagayaan walitti nu deebise. Salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagayaan arraas akkuma gaafa kaanii sagantaa teenya tanarra nu dhufte. جزاك الله. Hedduu galatami, baarakallaahu fiik. جزاك الله وأنا أفرتني. Maasha Allah, sagantaan gaa sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaati. نعم. Har'a akka torbaan kuteetii miti, waa'ee sagantaa tanaa keessa beeyte hedduu. Gaafa dabre san fresh turte. Insha Allah sagantaa itti eegalla. مرحبا. Hanga namni bilbiluu anaafeetii wajjin haasawa. Wanti daawwattoota keenya dhaammannu, daawwattoota keenya hanga dandeessan yoo Rabbiin isinii laaffise sagantaa teenya itti fuufnaa. Sagantaan sagantaa mariitii miti. Hanga isin bilbiltanii nuti immoo marii takka takka mari'achaati sagantaa tana itti fuufna. Isin immoo wanti gootan bilbila iskiriinarra jiru lameen san iimoo teessan qopheeffattanii bilbiltanii sagantaa gaaffii deebisaa tanarratti hirmaachuu hin dagatinaa isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Akkasii Oromoo keenya, mee sagantaa tanarraa maal argita? Wallaahi waan kheyrii egaa dubbii ilmi namaa waan hedduu keessa jira. Ta kheyrii tana xiqqishoo lallaaffisu, maaliif bakka kheyriin hin jirre. Bakka ijaan laaltuuf, bakka dhayxuuf, kanaafuu bakka kheyriin jirtu ati hin beektu. Kanaafuu bakka kheyriin jirtu haa barbaannu, haa funaannu, haa gaafannu. Yoo beeynees nama keenyatti haa itti afeerru, haa itti wal yaamnu, share haa goonu, like fi comment obboleeyyan keenyaa waan kana irratti akka isaanis hirmaatanii kheyrii tana akka fudhatan. Maasha Allah. Maasha Allah, gaa har'a maskiidattis hadiisa ajaa'ibaa dhaggeeffannee dhufne. Wanti Sheekh Amiin jette har'a hedduu si xuwixeensaa makiinaa keessatti khutbaa isaa irra deebi'aati dhufte. Mee qabxiilee jajjabduu har'a Sheekh Amiin khutbaa Sheekh Amiin maskii Bilaali godhe keessaa qabatte. Ta jala qabattee makiinaan nuun jechaa nu jee, jazakallah. Sheekh Amiin yeroo baarakallah, wallaahi haalaan gammannee inni as dhufuu keessaatti. Rabbiin umrii isaa nuuf haa dheeressu. Maasha Allah. Rabbi darajaa isaa ammallee haa ol kaasu, bakka jiruttis Rabbi nageessa haa godhu. Maasha Allah. Faamilii isaatii fi warra isaa hunda. Amiin. Wanni inni ji'arraan tana waan bareedaa jee. Kheyrii dalagii jee. Kheyrii nama dalagu gargaari jee. Yoo ammoo nama kheyrii dalagu yoo ati hin taane, namatti nama duran dhaabbatinii, gufuu namatti hin tahinii jee. Maasha Allah. Kanaafuu Ta gufuu tanaa sii ta'e ati qajeelatti. Maasha Allah. Maaliif namni kheyrii dalagatu tokko gizee amma fakkeenyaaf kaatee sadaqachuudhaaf gizee kaate. Awoo, akkamitti maarri goota, akkami kan tafaa namni siin jiru sun gufuudha. Gufuu namatti ta'udha. Yoo ati ifii keetiif hin sadaqanne, ka sadaqatu hin dhorkin. Maasha Allah. Ittuma akka duraa hiqi. Waan takka illee yoo jechuu hin feene, durumaa hiqi, haa sadaqatu. Haa kheyrii biraatis dalagatu. Duran dhaabbatin. Yoo dalaguu dadhabde jechuudha. San oomishatu san hin dhorkin. Maasha Allah. Maasha Allah. Anis waan inni itti hidhadhu waan irraa sheekni jee keessa, yoo kheyrii dalaguu dadhabde sharrii hin dalaginii sheekni. Bara jecha kana keessa beektaa hadiisa hedduu jira. Hadiisa hedduu keessaa baasuu dandeessa jecha sheekaa kana keessa. Tara dura ibaadumarrattuu namni wal gargaaruudha jee. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ربي سبحانه وتعالى وتعاونوا والقرقارة على البر تلتو في والتقوى، صدا ربي ترت والقرقارة هي، ولا تعاونوا أمو والقرقارنا على الإثم والعدوان، همتو في ربتي أدويته الرتي والقرقارنا هي، وان ببدورتي والقرقارنا هي. Yoo saahiba kee ka dadhabee karaa maskiidaa deemu jiru argite, saahiba kee karaa maskiidaa deemu jiru san gargaari. Si galtee? Maskiida irraan dhoorkin, akka maskiida dhufu godhi. Yoo immoo saahiba kee ka mana farshooti deemu argite, ittiin dhiisin. Gufuu ta'e, gufuu itti ta'e. Ka karaa sharrii deemu san gufuu itti ta'e. Ka karaa khayrii deemu immoo gufuu itti hin ta'in. Ni beektaa, hoggaa namni tokko khayrii takka dalagate. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ajira kennaaf. Ajriin isaa yoo namni biraa fuudhee nama biraatti geesse, share faa yoo godhe, ajriin sana maasii sunuma deemti. Yoo ammoo namni tokko waan badaa sharrii dalage hoo, ajriin maali, diliin isaa akkasumatti deemtiif. Asirraa namni amma dilii takka yoo inni dalage, namni biraatis waan isaa godhe jee yoo dalage, diliin inni dalagees birna deemti. Kanaafuu waan dilii fakkaataatii fi waan gufuu fokkottuu fakkaataa irraa eenyu hafiraa. Hanga dandeenyetti irraa fagaannudha. Maasha Allah. Diinni gaa bareedaa nuti harkaa qabnu kun, diinni islaamaa kun, beeytaa rakkoo hedduu keessa dabreeti nu dhufe. Abbaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa diina kana isaan qananiisee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diina kana abbaa itti godhee erge. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rakkoo hangana hin jedhamne keessa dabreeti diin kana asiin nu ga'e. Gaaffiif deebisaan guyyaa har'aa gaa kara san nu oofti. Kara siiraatitti achi deebina. Amma rakkoon jirtu, Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo jalqaba da'awaa godhuuf manaa gabbaan jechuun, akkanumatti osoo gufuun hin dhadhawin miti da'awaa kana siraatal mustaqiim kan akkanuma dhawu godhanii irra dhufne. Rakkoo hedduutu isaan qunname. Rakkoolee san keessaa gaa gufuu rasuulatti heddummaate san hundaa waliin quba qabna. Torbaan dabre wanti daawwattoonni keenya irraa wal mareechaa turre, bakki nuti irra geenye gaafa rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam amata 3f waa itti gurguruu didanii, waa irraa bituu didanii, maaqabii irra kaayan, maaqabii ajaa'ibaa san. Mee waan san irraa haasoyna, gufuu akkamii namni islaamaa kone addunyaa tana keessa mudatame, rasuulli nuu gufuu dila san faamilii isaatti gufuu itti ta'e, adeera isaa fa'a ka fuudhee isaa ajjeesuu ga'e adeeruma isaati. Ka tabban laka dhabame, Rabbi si haa dhabamsiisu, salphadhu, ati waan nuti hin beekne nuuf fidde, amantii ajaa'ibaa tana ta'a abbootiin teenya irra turini. Rakkoo hedduu itti ta'e adeerri isaa san. Mee nuti amma jireenya kana keessatti gufuu hedduun nu tuqa diin islaamaa kanarratti, dargaggeessa keenya fa'aa, shabaaba fa'aa, akkasuma guutuu uummata muslimaa kana diin kana keessatti gufuu akkamiitii tuqa, gufuu sanuu akkamii bira dabarame? Akkamitti firaa dhorkee jechuudha. Maashaallah. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam namni akka isaa rakkate hin jiru. Rakkoon isarra nama hundarra rakkoon ni buuti. Ammoo rakkoo teetii fi rakkoo nabi keenya irratti mudate san haa waliin madaallu. Sanii irra guddoo. Tamtu jabduudha. Tamtu guddoo. If keessa haa laallu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala humna nuu kenne, qabeenya nuu kenne, mataa sammuu nuu kenne, waan akkanaa kana hunda akka jalaa miliinuuf yookiin akka ofirraa eegnuuf. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam hoggaa rakkoon badduun isin qunnamtee na yaadadhaa jee. Waan inni keessa dabare. Rakkoo amma ati jette hunda keessa dabare, maa qaba hunda irra dabarte. Kana hunda yaadanneeti if qabu qabna. Kana hunda yaadanneeti galata rabbiif galchinee waan nabii keenyatti hin taane isarra isaatu hundarra hamaa qunname. Kanaafuu keenya xixiqqishoo tanaaf jennee akka ibaadarraa nu hin qabne, akka salaatarraa nu hin qabne, akka kheyrii dalaguurraa nu hin qabne, wanni xixiqqishoon irra nuti dhudhufaa kana. Hogguu rabbi yaadannee ibaadaa goonee rabbii keenyatti fedhii teenya hundarra kaayyannee eegas booda rabbi subhaanahu wa ta'ala nu laafisa. Hogguu rabbi yaadachuu qabna bakka hunda keessatti. Maaliif rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka hunda si arga. Amma fakkeenyaaf bakka dalagaa gisee dalaynu yoo kaameeraan si gubbaa jiraate yookiin baasni supervisorni si laalu jiraate barteessee telefoon laayitu. Maal goota? Waanuma inni isaan sakkannan naamusaan dalaynu. Yoo dalagaa fixxee hoo wama gootaa bara. Maaliif si laalu jiran? Akkasii bara wama gootami. Yoo inni hin jiraanne hoo waan feete godhuu dandeessa. Wanti ati na yaadachiiste sun ammoo wanti amma ati dubbatte tuni arkaana ihsaanaatiin nu geessite. Maashaallah. Arkaanni ihsaanaa kun abbaa tokkoo mee? Akkas. An ta'buda Allaha ka'annaka taraahu fa'in lam takun taraahu fa'innahu yaraaka jedhan. Akkas. Rabbii kana gabbaruudha akka waan ati isa arkitutti, ati isa arkuu baattullee inni si arkaa. Kanaafuu nuti gizee akkanatti fuunee deemnu kana beektaa? Amma yoo waan rabbiitii fi waa'ee maanaajara bakka dalagaa kana waliif finne, maanaajarri gaa ilma namaati. Akka keenyaati. Numa dura maybe qaraatii faanutu irra qaba taha. Bakkuma dalagaa san turee experience takkaanuu waan bira nurra qaba ilma namaati. Akkuma keenyaatitti dhugee nyaatee ciisee haajaas baha. Kanaafuu akka rabbiitti sodaachuun gaarii miti. Qiyaasuma sodaachuu. Jechuu. Rabbii amma bar wal dabarsinee bar. Akka maanaajara bakka dalagaa sanitti firraa eenyutti hamtuu fi toltuu keessatti rabbi akkasitti ifirratti eeguu qaba. Gizee bakka hamtuu dhayne akkuma maanaajarri sii dalagaa irraa walik jee moobaayila bane kaameeraa si gubbaa jiru san kaameeraan rabbi ilaati dhalattee fi ilaati duutuu suma gubbaa jira. Kaameeraan rabbi subhaanahu wa ta'ala siis laalteeti manaajara kee laaltee hunda ati rafu jiru daqiiqaatti odoo waan takka daqiiqaan takka odoo lip hin jenne akkasatti rabbi subhaanahu wa ta'ala nu eega. Ana eega ummaa teenya ta Afrikaa jirtu san eega Awurooppaa jirtu nama hunda rabbi subhaanahu wa ta'ala namayyuu qiyaasa isaatti keessaa gubbaatti dhiigaa fi rifeensa kana takka takkatti kamtu cabee kamtu raafatee kamtu dadhabee kamtu kamirra guddaadha kana hunda beeka rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggayyuu nu laalaa jira. Namni tokko yoo kheyrii dalagee rabbi dura dalage. Namni tokko yoo sharrii dalagees rabbi dura dalage. Osoo rabbiin arku. Osoo rabbiin arku. Wanti rabbi irraa dhokattu hin jirtu jechuudha. Jirtu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa mixii gurraattii xiqqoo ta guyyaa ifaa kana keessattuu hin argine mixii gurraattii halkan gurraacha dhagaa gurraacha irra deemtu. Dhagaa gurraacha gubbaa jirti. Marmi amma ni yaadamti mee. Mumaaquul. Dhagaa sanuu yoo agarte. Kun waan mataarra si jirtu gurraattii tana. Mixiin yoo irra deemte halkan keessa halkan gurraacha. Arginsi akkana qaqqabachaa akkana deemtu waa dukkana cillamii gideetti rafnee dhaame argitee halkan akkasii san keessa rabbiin mixii gurraattii xiqqoo san mul'anne san isii dhagaa gurraacha irra deemtu arka. Maalayyaanuuti. Namni kun ani waa'ee diiliitti irraa dubbachuu barbaada. Dura daawwattoota TV Islaama jazaakumullahu khayran. Baarakallahu fiikum hanga dandeessanitti gaa nuti maritti hin jirru sagantaan sagantaa teessanii sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaa. Waldorgommii barnoota Islaamaati. Sagantaa waldorgommii barnoota Islaamaatuun ammarraa eegaluudhaan itti fuufuu jirti. Ammarraa eegaluudhaan itti fuufuu jirti. Obboleeyyan kiyya, baarakallahu fiikum, bilbila iskiriinarra jiru kana lameen kana fuutanii nu bilbiluu hin dagatinaa. Nuti hangasuu wal mareechaa isin eeyna, bilbilli keessan dhufnaan isin keessummechiisna. Baarakallahu fiikum, obboleeyyan keenya, itti fufa. Akkasii wanti inni jechuu barbaade, Anwaar kiyya. Ilmi namaa kun gizee waan badduu dalagu ilma namaa duraa ni dhokata. Si galtee? Ilma namaa duraa dhokateeti dukkana faa laallata. Hattuun maaliif dukkana keessatti hatti? Namni amma bar yoo fadhinnaan ilma namaati fadhinnaaf qabuu hin danda'u yoo imaana qabaate malee. Yoo zinaa goote bar intala takka karaarra dhaabbattee zinaa hojii goota. Addabaabaayii namni si arkee osoo atillee fadhinnaa qabtu, isinillee fadhinnaa qabtu. Re'ee fi hoolaanuu akkasii. Bar ni dhokeeffatanii basoonuu bar waan adurree basoon tun ganda biraati, waan biraati. Adurreen amma gizee sagaraa baatu sagaraa siisan dafteeti waa irratti biyya irratti deebisti. Amma ilmi namaa kun, yaanni namaa kun, wallaahi Rabbi nu hundaa'u nu waa qaceelchu, yeroo diliin dhufte Rabbitti waa balleessuu beene, nuti cinqiin teenya guddoon Rabbii nu arku jiru san osoo hin taane ilma namaa kan nu arku jiru kan arkee ilma namaa duraa dhokannaa nu yaarfirii nu yaachistu. Ilma namaa. Khaaliqul makhluuq kan uume. Ilma namaa ka dhukkubsatu. Ka dhukkubsatu. Ka ifiifuu ka dagatu kan. Ka ifiifuu dilii dalagu. Ka ifiifuu nama biraarraa dhokatu. Kan nu daranii faa jira, maybe kaantu kaan daranii. Muqaabaa ilmi namaa kun Rabbii halkan gurraacha mixii gurraatti dhagaa gurraachi irra deemtu argu san kana osoo na harkaan sodaanne ilmi namaa na harka kisee waa dalaguu deemu bar kan barrees gaafa waan waa dhuguu eegale bar dhokoteeti nama firraa eegaa bar Rabbi si arkuuf jira, still Rabbi si ilaalu jira mana dhugaan seene. Waan silaa dhugan san irraa naqanii. Naqaniiti waan biraatiin naqan, waan akka bishaanii faa akka fakkaatu. Waan akka kookaa faa fakkaata, nama quban qabu gaa. Rabbiin quba qaba garuu. Yaa Rabbiin eenyu Rabbii jalaa dhokachuu dandeenya? Yoon akkan jetteen qufaan qabas hin jaa. Qufaan qaba. Ni qufaa dhukkubaa na irra jiraate firaadhiis hin jaa. Sombana irraan fuudhini. Inshaallah akkasii obboleeyyan keenya gaa nuti wanti dhaammannu nu hundinuu ummata dogongoroodha. Badiinni mul'atti. Ilmi namaa kun akkuma Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam "Kullu banii aadama khaxaa wa khayrul khaxaa'iin attawwaabuun" jee. Ilmummaan namaa hundinuu dogongoraadha. Irra gaariin nama dogongoruu immoo nama dogongora isaa san beekee gara Rabbii deebihee irraa tawbatu. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, laa taqnatuu min rahmatillaahi, rahmata Rabbiitirraa garaa muratina. Rahmanni Rabbii bal'aadha, hulaan banaadha. Gara Rabbii keenyaa deebinee diliin hanga feete heddummaattus akka rahmata Rabbiitirraa garaa mul'anne. Inna Allaha ghafuurur rahiim. Rabbi subhaanahu wa ta'ala muhaadara seenne beektaa ifiifoo. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti warra badii godhu sani yaa warra badii godhu jee yaamne. Quraana keessatti warra badii godhu akkam jee yaame Rabbiin ni beektaa? "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم". يا نبي محمد جئين "يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم"، يا gabroottan kiyya ka lubbuu teessanitti sigaltee hisaabaa baatan, dilii dalaguun, Rabbii waan inni hin feene dalaguun, Daangaa muruun. Haraam lafa tanarra fiddanii muqaabaa adda addaa lafa tana balleessuun hafuura ifi kuttan, kireeditni sharrii keessan heddummaatee, kaampaaniin teessan isinii guutamtee, baankiin teessan ta sharrii isinii gurguddatte, laa taqnaxuu min rahmatillaahi, rahmata Rabbiitirraa garaa muratinaahi. Akkam jee yaamni beektaa? Yaa gabroottan kiyyaa. Awwa, Rabbi kun ammoo jaalata wallaahi. Amma silaa anaaf yaadi taate, yoo ati ammoo waan takka jette amala tokko qabda, aboo ibsaa amala akkanaa kana narraa dhiisi. Nan dandeessu bari yoo amala san narratti arge. Qiyyaamuma sittiin himne, atiin kun nama akkami mataa jabaattaa ish dhagala. Waame kanaan jette. Rabbiin kan nu uume laal. Sii galtee? Waa hunda jechuu. Dhabamarraa nu argamsiise. Haqa qaba waa hunda nu jechuudhaanu. Haa bar nu dhabamsiisus haqa qaba, nu fiduus haqa qaba, akka fedhe nu godhuu haqa qaba. Waan fedhe akka ilmi namaa namaan jiru san daran. Ati immoo haqa narraa hin qabdu. Haqa akka muslimaatiin narraa qabdu jira. Arraba saraan. Haqa dila san akkasitti na arrabsitee qalbii na cabsitee waamee kanaan jechuu san Rabbiin karaa san karaa sumaafuu hin gooneewu. Si xiqqeessuu hin danda'u. Rabbiin akkasii rahmata nuu godhee gabroottan kiyya. Ati immoo waanuma xiqqoo takka naa himtee booda qiyaamaa akkana goota, sa'aatiin kun nama hin dhageessu, dheengadduma siin himne, amala kiyya beeki gaa. Amma yoo dide olii funyaan kee namni si danda'u hin jiru. Kunutti godhaa deemta. Akkasii obboleeyyan keenya warreen sagantaa tana daawwachaa jirtan, sagantaan sagantaa gaaffii barnoota Islaamaati, wal dorgommiidha. Bilbila iskiriinarra jirtu bilbiltanii sagantaa tanatti dabalamuu hin irraanfatina. Sagantaan sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaati. Obboleeyyan kiyya, torbaan dabree rakkina xiqqoo uumameen namni garee lama qofa wal dorgomee ture. Har'a immoo yoo daftanii bilbiltan gareelee hedduu keessummeessuu dandeenya. Bilbilli lamaanuu banaadha. Har'a turtan fakkaatti waan nuti muhaadaraa godhu jirru isiniif fakkaannee namni tokko keessa jira, namni lammaffaa bilbilaati irratti idaama. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayran. Haala gaaffii fi deebisaa kanaanii siiraa rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam walirraa barachaa wal barsiisaa deemna. Kanaafuu daawwattoonni TV Islaamaa daawwachaa jirtan bilbila ni beeytan gaa warreen sagantaa tana jala deemtanii. Tanaafuu baarakallahu fiikum, bilbila qooda irraa fudhadhaa isiniin jenna. Akkasi hanga isaan bilbilanii gaa nuti ittuma fuufna. Akkasiiti bakka duraanii sanitti nu deebisamee bakka rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam rakkoo hangana irra geessee amata 3 guutuuf rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam rakkoon hangana hin je'amne irra geessee isarra jechuun akka nama tokkootitti rakkoon san irra geessee isaa fi faamilii isaa guutuutti bara. Isa kan islaamummaan nama yaamu qofa osoo hin ta'in faamiluma isaa ta'e isaa wajjin jirtu guututti maaqabii irra darban. Maaqabiin tun akkas. Insha Allah obboleeyyan keenya itti deebinaa, bilbilli duraa seenee jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah, mee namni duraa maqaa keetii fi bakka irraa bilbiltu nu himi. Isin lamaanuu shamarreedha. Namnummaan tokko keessaa mee bakka irraa bilbiltu, maqaa keetii fi bakka irraa bilbiltu naa hima. Maryam Kamal jedhama Makkarra. Hayyee, Suheybaan dura dhagee, Suheybaa Aliyyi jette. Aywa. Suheybaa maammiidha. Eessarraati? Makkaa, Suheybaa? La, Riyaadirraa. Riyaad irraa silaa Makka jiraatte du'aa nu godhin jechuu kee du'aayii achumarraa nu godhuun ni taate. Ta lammaffaa eenyu? Maryam Kamal Makkarra. Ee, hora Makkaati inshallah, gizee Kaabaa jala deetu nun dagatin. Masha Allah, jazakumullahu khairan. Masha Allah. Ardu tayyiba. Hayyee, isin lamaanuu gaa baga gara TV Islaamaa nagayaan bilbiltan, hedduu ulfaadhaa isiniin jecha. Gaaffii deebisaan teenyaa akka armaan gadii kana taati. Gaaffii sadiin isin gaafadhaa, wal duraa duubaanii deebistanii isin lamaanuu carraa gaariin isinii hawwa. Gaafiin jalqaba Suheybaa isin gaafadha gaafii jalqaba. Abshir. Amr ibn al-Aas gaafa sahaabonni yeroo lammaffaatiif biyya Madiinaatitti baqatan isaan duuba dhaqe san, yeroo Najjaashi dhaqe sahaabonni kun maal balleessaniiti gara keessan baqatanii je'eeti Najjaashii gowwomsee sahaabota san ummata Qureeshii harka deebisuuf tattaafachaa ture. Mee waan Amr ibn al-Aas yeroo san waan yaadatturraa, Amr ibn al-Aas Najjaashii dura dhaabbate ummanni kun ummata akkanaati akkanaati jee irratti gattarreesse san nu ibsime. Tayyib, wanni inni jeen illee Qureeshiin jechuudha gaafa san wal isaaniiti isaan lameen kun jechi uummanni lameen itti argan kun Amrii fi Kaansanii jechuudha, afaan warra jajjabaatu jechuudha. Akka isaan achitti ta'anii Rabbii isaanii hin gabbarree akka jechuudha wanti musliimaa babal'atu barbaanne jechuudha. Akka inni ofirraa deebisuuf isaan lameen san itti erganii Amr ibn As kun, Amr ibn al-As kun yaani nama afaan jabaatu tokko, nama jechuun deebisuu danda'u tokko jecha. Maal Kanaafuu Najaashiin kun Najaashiin? Haa? Amrun Lu'aas kun waan Najaashiin inni jeen nu him. Manni kun ummata akkamiitii tanaaf si dhufnee jeen? Uummanni kun kijibaadha. Uummata kijibanii, karaan isaan irra jiran kun sirrii miti, ni kijibanii, yaani dubbii isaan ittiin jiran kun kijiba, hin fudhatini jechuudhaan itti dubbate jechuudha. Ayyee jazaakillahu khayran baarakallahu fiik Suhayba. Maryam. Eeyyoo naam. Mee waan yaadattu irraati waan Amru ibn al-Aas Najjaashiin jehe waa'ee sahaabootaati irratti jarri kun jara akkanaati wanni isaan biyya Habashaa tana dhufaniif akkana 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 jee ibsa keessa waa lama sadii waan yaadattu nu himi. Wallahi yaadadhu ustaazu. Homaa takka illee yaadattu? Yaadadhu. Jazaakillahu khayran. Maryam gaafii lammaffaa siif deebiti. Gaafii lammaffaa dura siin gaafadha. Suuraan Qur'aanaa tan Jaafar ibn Abi Taalib dureen sahaabota yeroo lammaffaatiif gara Habashaa baqatan Najjaashii irratti qara'e suuraa maaliiti? Suuratul Imraan. Suuratul Imraan jette? Eeyyoo. Al-Imraan. Ayyaa. Jazaakillahu khayran. Suhayba gaafii lammaffaatiif deebisaa naa kenni. Suuratul Fussilat. Suuratul Fussilat jette? Aywa. Jazaakillahu khayran. Gaafii sadaffaa Suhayba. Ayya. Murtiin Najjaashiin sahaabotaa fi ergamtoota Qureeshii jidduutti murteesse maali? Naam, irra deebiin. Murtii Najjaashiin sahaabota gara Habashaatitti baqatanii fi warreen sahaabota saniif booda deebisuu dhufan jidduutti murteesse. Warri Amr ibn al-Aasii fi Ammaaratu ibn al-Waliid yeroo san kan dhufaniif sahaabota fuudhaniif booda deebisuuf kan dhufan. Najjaashiin itti kenname akkam godhe? Laa ittiin kennine kana inni jee namoota musliimaa kana dabarsee kan kennine isaan kanaaf hime jechuudha. Okay. Maryam. Eeyyoo. Himi gaafii sadaffaa. Ayyee. Isaan magaafattan kana? Isin kennine Najjaash jettani? Najjaash. Meera naa deebi'an gaafii. Yeroo sahaabonni yeroo lammaffaatiif biyya Habashaatitti baqatan Amr ibn al-Aasii fi namni garagaraa uummata Qureeshiitiin ergamee sahaabota saniif booda deebisuuf maqaa arrabsanii akka uummata isaaniitiin nu ergee jedhanii Najjaashitti himan uummanni kun uummata akkana akkana akkanaati uummanni kun deebi'uu qabaa gisee jiruun Najjaashiin ni hayyameeti sahaabota san gara Makkaatittiif booda deebise moo akka biyya san keessa jiraatan hayyameef? Akka biyya san keessa jiraatan hayyameef. Hayya jazaakumullahu khayran isin lamaanuu warri bilbilee hirmaachaa ture garee tokkoffaa Suhayba Aliyyi Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaadirraa akkasuma Maryam Kamaal magaalaa Makkarraa bilbiluuni gaafiilee sadeen deebisamteef deebisaa isaanitti fakkaate kannachaa turan. Gaafiin tokkoffaan Amr ibn al-Aas sahaabota maal balleessanii gara Habashaa baqatan Najjaashin jee tajattu turte. Gaafii duraa tana deebisaan waan dheengadda bal'inaan yeroon muhaadaraa godhuu himeetiin ture. Gaafii tana amma durallee gaafadhee irratti hirmaattanii jirtan qaamaa qalbiin silaa namni dhageeffate sirriitti deebisa. Yeroo sahaabonni yeroo lammaffaatiif gara biyya Habashaa baqatee warri ergame san Najjaashii bira dhufee uummanni kun uummata akkanaati amantii abboottiin isaanii irran turin amantii ajaa'ibaa fidan addaa nu diddiigan rakkina hawaasa jidduutti uuman waan nuti hin beekne fidanii amrii abboottii isaanii didanii karaa keetti baqatan nuti immoo wanni si dhufneef abboottii isaanii kabajamtuu gurguddootu gara keessan nu ergee ijoollee tana if booda deebisaa akka maqaa shanyii fi ganda isaaniin arrabsine waan jedhu waan hedduudha. Tanaafuu Suhayba Aliyyi harkattee waan yaada itti dhagahame ibsatte Maryam immoo hin beeku jette. Gaafiin lammaffaa yeroo kana jawuun Jaafar ibn Abi Taalib ifirraa deebisee waan hunda ifirraa deebise akkana nuti amantii rakkoo isaan jaahiliyyummaa keessa turan san ibsuudhaan akkasitti Amr ibn al-Aas firraa qabe. Amr ibn al-Aas Najjaashitti deebi'ee uummanni kun uummata diin kee xiqqeessu, uummata Maryamillee xiqqeessu, uummata Ciisaallee xiqqeessu yeroo san amantiin waan Ciisaa jala deemaniif jecha amantii masiixummaa jala jiraniif jecha isin Maryamirraa maal arkitan shari'aan teessa waa'ee Maryam maal jetti waa'ee Ciisaa maal jetti je'ee Najjaashiin Jaafar ibn Abi Taalib gaafannaan Jaafar ibn Abi Taalib suuraan irratti qareetamii jenne Suhaybaan Fussilat jettee Maryam immoo Imraan jettee isin lamaanuu hin arkanne suuraan yeroo san Jaafar ibn Abi Taalib. Najaashii irratti qara'an kaaf haa yaa cayn saad ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. سورة جتتنا سورة المريم، سورة رب سبحانه وتعالى واي إيساتي فيه واي هذا إيسا مريم بلنا كيستي دبتتنا. رب سبحانه وتعالى نبي ترجي نبي دوران صحابة سابر سيسة تناف جعفر بن أبي طالب نجاشي فكس جي نجاشي واو مسنفار راس أبو غرتوراني خيسلام ما خيس سينه. صدفة قافي صدفة إسلامان وركتني جرتني نجاشي عمرو بن العاص في عمارة بن الوليد في ورين ساني وجين دفه هدية إسان في دني في دفني وجين هدية تيساني اللي فردا هدية تيساني ردن تنكبو جرخنا دبرسي سنين كان نجتوران نجاشين أمة سن إفبودا ديبسة إسان أريه صحابة سنين ديما بيتي خيس نجي أنجراد أجهه أكستي هيما خنيفي جتشو إسلامانو هدو غلطوما صهيبة علي غافي سدين غافتم ترى لما أركتشوران أكسوما مريم غافي سدين غافتم تخيسا تكا أركتشوران صهيبة علي انجفتي جرتي. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. أكسي أبليان إسلاما غرغري لما فاتي دبر غافين درات مي كم ترتي ما شاء الله ما شاء الله يا نميو ديبسي أما دندوتي خني نبيتا جزء غافي نمني سغافته ديبس ولالته متى خيس السنت خنا ولاله خنا قبچو قبا خا خدرانو خبيتو نبيت خولالته سنمو خني ولالتي نينك وجدته إن رانفتو أبدا ما شاء الله يا ربي. أكسي جلتهم يتلن أورمو خينيا داوتوتا خينيا كانومتي ولين ترى كافلين الرأس خيسة الإعتاء الرهدون ساني ديبسا تربان دبره يرون سعادرتوف دبتشو ترسان دقيا ترتني تنافو هنقدن ديسانتي إن شاء الله بالبلا سكرين الرجل خنا فودون ما شاء الله نمني توكو لاينا رجرا نمني توكو مو اتدبلمتن غافي في ديبسا أسرتي قبويته إسني فيمنا بارك الله فيكم قبا جزاكم الله خيرا بالبلا إرتي هرمادا سجنتا بريدو تنرى قودة فردا جزاكم الله خيرا نتواني تينياسي مريتشو جرو وانتنا والمريتشا هنگي اسم بالبلتني سجنتا تنرتي هرماتني اسنما ايغو في سجنتا والدرقومي برنوت إسلاماتي بارك الله فيكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله. بكجرتني في مكان خيس إنه يفسع. جزاك الله. بنت الإسلام دبي را. بنت الإسلام دبي را. نمني تيانو. مستريح عندنا رياض الره. مستريح رياض الره. هاي إسلامانو جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. بقى نجي عن دفتن قافي جلكبا مستريان قافد مستريا كوبيرا. أيه. مستريا قافين جلكبا وما سيرة رسولات الرئيس صلى الله عليه وسلم. قافين جلكبا نمني رسول جلكبا صلاة الغائب وخين صلاة الجنازة وان جنسن صلاة الغائب إرتي صلاة أين. إن شاء الله. والله من بين أستاذ. بيته. من بينه. أي جزاك الله خيرا بارك الله فيك. بنت الإسلام. نمني رسول يرو جلكباتي في صلاة الغائب صلاة نمني سنبك براتي تدوي رسول مو بك جروتي وصورف كيسات الرتنتين دو إيسا دقي رتي صلاة أين. موتما هبشا. موتما هبشا نما هدو لغا. استنى دقيس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. موتما هبشا سن أين نما توكو. قوي أستاذ يا سكندي شن نجاشي نجاشي من مبيرات نجاشي. جزاك الله خيرا بارك الله فيك. بنت الإسلام قافي لما فاسيتو جلكبا درا قافتما. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam du'a Najjaashii akkamitti dhage? Najjaashiin kan inni itti aakhirame biyya Habashaati. Rasuulli immoo yeroo Najjaashiin aakhiramu san Makka jira. Rasuulli akkamitti du'a Najjaashii dhage? Sahaabota achitti ergama hin beeku. Hin beeku jette? Akkam godhatee jala badeessaa biizii dhalleedha. Ayyee yaadadha. Maashaallah jazaakillahu khairan. Mustariyaa. Ayyee. Du'a Najjaashii Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam akkamitti beeke? Yoo torbaan dabre qaamaa qalbiin dhageeffattan gaafiin tun gaafatamte nillee deebite har'a xiqqoo irraan deebi'u jira torbaan dabre xiqqoo waan rakkoon teeknikaa turteef. Wallahi du'a Najjaashiidhaan hin beekne wallahi. Maasha Allah. Khayri. Ayyee khayri. Gaafii sadaffaa namaa jalaa ba'e. Mustariyaa ni dhageessaa? Hello? Hello? Isaan lamaan. Okay. Ayyee. Hello Mustariyaa? Naam nin jira sheekhan. Bintal Islaamoo ni jirti? Hin beekne wallahi. Ayyee Bintal Ee, ni jira. Okay ayyee. Mustariyaa gaafiin sadaffaa. Mustariyaa gaafii sadaffaa gaafa Najjaashiin amanu. Najjaashiin Islaamummaa fudhatee jira walii himnee jira. Gaafa Najjaashiin amanu isa malee eenyutu isaa waliin Islaamummaa qeebale? Warreen murna isaanii wajjin jiru keessaa murna akkamiitu Islaamummaa isa waliin qeebale? Maal jette sheekh? Yeroo Najjaashiin Islaamummaa fudhatu da'waan isa geessee Najjaashiin Islaamaa'u isa malee eenyutu isaa waliin Islaamaa'e? Gareeleen isaa wajjin Islaama'e garee akkamii fa'a? Warra biyya bulchu moo warra amantiiti moo warra maaliiti? Laaffisa egaa hanganuma keessa jirti deebisaanii. Wallahi warruma biyya bulchu na fakkaatte. Warra biyya bulchu ayyee jazaakillahu khairan. Bintal Islaam. Lakkin beeku ustaazaan. Yeroo Najjaashiin amanu namni Hin beeku. Hin beektu? Hin beeku. Garuu dubartittii wayii yeroo jalqabaatiif achi keessatti islaamtu jiraachuu ni beeka maqaa dagadhe hin beeku walumaa galatti. Jazaakumullahu khairan baarakallahu. Baga maqaa kiyya dhufte. Hayyee isin lamaanuu gaafii sadeen isin gaafadheef deebisaa isinitti fakkaate kennitanii jirtanii. Jazaakumullahu khairan isiniin jecha obboleeyyan Islaamaa daawwattoonni TV Islaamaa gareen lammaffaa bilbiltee irratti hirmaachaa turte Bintal Islaam Dubaay irraa akkasuma Mustariyaa Riyaad irraahi gaafiileen isaan jalqaba gaafataman gaafuma torbaan dabre irratti mari'achaa turre gaafiin jalqabaa namni rasuulli salaatul ghaa'ib yeroo jalqabaatiif irratti salaatan eenyu jennee gaafanne salaatul ghaa'ib jechuun gaa salaata namni bakka biraatitti du'ee du'a san dhageesse ati immoo asii rahmata isaaf isa saniif du'aa'ii kadhachuuf isa saniif salaanni san akka dhaquuf irra salaattu salaatul ghaa'ib jedhama. Salaatul ghaa'ib yeroon Islaamummaa keessatti karaa shari'aa tahe yeroo dura Najjaashiin aakhiramu Rasuulli Rabbii jalqaba Najjaashii irratti salaatul ghaa'ib salaatanii jechuudha. Gaafiin lammaffaa gaafii duraa tana Mustariyaan hin harkanne Najjaashii jechuun Bintal Islaam cinqii meeqa keessa deebiste. Gaafiin lammaffaa immoo du'a Najjaashii tana Rasuulli akkamitti beekan jenne. Bintal Islaam yaaltee sahaboota gara sanii jettee taan hin beeku jette. Walumaa gala akkaataan itti dhagee waxyii itti bu'ee Jibriil itti dhufee Najjaashiin aakhiramu Rasuulatti sallallahu alayhi wasallam hime akkasitti Rasuulli waxyii san dhageewuudhaan Najjaashii irratti salaatul ghaa'ib irra salaatee jechuudha. Gaafiin sadaffaa immoo gaafa Najjaashiin Islaamummaa fudhatu isa malee gareen guruupiin isaa wajjin Islaamummaa eenyu jennaan guruupii qeesii. Qeesota biyya san bulloorraa amantii keessatti baru beekumsa guddaa qaban yeroo da'waa Jaafar ibn Abi Taalib fa'aa dhaga'an akkasitti Islaamummaa fudhatanii qeesota jechuu gaafiilee sadeen gaafataman kana keessaa Bintal Islaam gaafii sadeen keessaa takka harkattee obboleettiin teenya ta'an hiyyaaltee. Humaalleen harkanne gaafiilee sadeen gaafatamte keessaa gaafiin dilasilleen ulfaattu isiniitu qaamaa qalbiin qaceelootti hin dhageeffatini hin sodaatina. Inshaallah siiraa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam hanga dandeenyetti haa barannu, haa dhageeffannu isiniin jaa. Hirmaannaa keessaniif hedduu galatooma. Bintal Islaamii fi Mustariyaan gareen itti aantuu yoo jiraatte itti dabruu ni dandeenya. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maashaallah, jazaakumullahu khayran. Yoo namni lamaanuu jiraattan mee bakka irraa bilbiltanii fi maqaa keessan nuu hima. Saaliha Mustafaa Bahriin irraa. Maqaa keessan irra deebime ukhti. Saalihaa Mustafaa. Bahareen irraahi? Ee. Hayyee, namni lammaffaa? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذنا. Maashaallah, jazakallah ukhti. Maqaan keenya eessarraa bilbilta? وجزاكم. Hayyee, na dhageessaa ukhti? خديجة بنت حسين. Khadiijaadha maqaan kee? خديجة بنت حسين. Khadiijaa eenyu jette? Please sagalee ta'e adda baasii naa dubbadhu, sin dhagayu sirritti. خديجة بنت حسين رياض الرا. Khadiija Hussein bintii gandaarabaa sanitti taate Riyaad irraa. Maashaallah, jazaakillahu khayran. أنا. Nin dhageessi lamaanuu. Saalihaa, ni dhageessaa? لما سجلت كده. Jaha. Khadiijaa, ni dhageessaa? إيه نلقى. Isinuma lamaanii jira? إيه خديجة. Jira. Maashaallah, jazakumullahu khayran. خديجة حسين، خديجة بنت حسين حسين يعني خديجة حسين. Gaafiin jalqabaa siitu gaafatamaa, qaama qalbii na dhageeffadhu. Daawwattoota keenya, daawwattoota TV Islaamaa, wal dorgommiin barnoota Islaamaa akkuma oogiteetti fuufteetti jirti. Garee sadaffaarra jirra. Garee sadaffaa tana keessatti warri bilbilee wal dorgomuu deemu obboleettii teenya Saalihaa Mustafaa Bahareen irraa, akkasuma Khadiija Hussein Riyaad irraa. Gaafii takkaffaa namni jalqaba dura gaafatamu Khadiija Hussein Riyaad irraa. Khadiija, gaafiin tokkoffaa. Rasuulli ergamee bara meeqaffaatitti haati mana isaa Khadiijaan akhiramte yookiin duute? Gaafa Khadiijaan akhiramtu Rasuulli ergamaa rabbii tahee waggaa meeqa? Gaafa Khadiijaan akhiramtu? Rasuulli ergamee waggaa meeqa? Waggaa 10. 10. Ta biraa deebisaa dhumaati? Waggaa 10. Okay, Saalihaa. Waggaa 10. Hayyee, Khadiija, ati gizee fixatte khalaas numa dhageeffadhu hayaa hagaan maqaa kee tuqu. Na dhageessaami? Hayyee, bakka Saalihaa namni seene. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. Maashaallah, nama dhiiraati. Obboleessa keenya, maqaan kee eenyu, sirraa bilbilta? باب الريان موسى مكراي. Maashaallah, jazakallah. Asii dura bilbileen harka dhiiboon baaftee guyyaa jalqabaati. Maashaallah, homaa rakkoon qabu, baga hirmaatte. Khadiijaa, ni dhageessaa meeti? Ni dhaga'e. Ee ni dhagaa. Hayyee, ati Khadiija gaafii tokkoffaa gaafatamtee jirta. Gaafii lammaffaa immoo obboleessa keenya ka amma itti dabalame kana gaafannaa, Baaburrayyaa Muusaa. Gaafii jalqabaa Baaburrayyaan. Ni dhagaa ustaaz. Khadiija. Sagaleen tiyya turtee itti isii geeyu jirti. Salaama Khadiija, salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله، ni dhaga'e. Namni lammaffaa. Labbee. Khadiija. Labbee, ni dhagaa ustaaz. Turteen na dhageeffatta yeroo nan si dubbisaa Ee jiru. ni dhagaa ustaaz. Yeroo nan si dubbisaa jiru. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ustaaz. Sagaleen tiyya turtee si dhuftiin isaa bilbila kee dhaamsi bilbilimee Khadiija. Ni dhagaa. Waan nan siin jiru turee si geeyu jira. Inshaallah warri teeknishaanaa tartiiba godha. Bilbilli lammaffaa san xiqqoo waan jeequmsaa qaba, turtee dhageessii gaafa nan nama gaafa dhufaadha. طيب. Hirmaattee Khadiija. لا خلاص ni dhagaa ustaaz نعم. Ni dhageessa amma qaamaa qalbiin? Amma dhagaa. Yerumaan gaafii si gaafadhu yerumaan maqaa kee tuqe qofa dubbadhu okkee. Amma ani isin nagaa neetwoorkii akkas godha malee. Dhiifama jazaakumullahu khayr warra teeknishaanaa bilbila. Bilbila isii yaa bilbila isiitirraayi turtee dhageessi gizeen nama gaafadhu dubbatti kanaafuu nama biraa yoo neetan gaariidha jazaakumullahu khayran. Baaburrayyaan. Naam. Ati suduudumaan na dhagee jirta sirriitti. Aywa. Jazaakallahu khayran. Baaburrayyaan akkasumatti nu obsi jazaakallahu khayran. Nama biraa bilbilee namni biraa haaseen obboleettiin teenyaa eegaan dubbadhee fixee turee dhageessi gaafa nan si gaafachuu jiru faa dubbatti. Xiqqoo warra dhageeffatu keessa jeequmsaa uumamaa ati hin bahin akkasumatti Baaburrayyaan obseeyye. طيب إن شاء الله. ما شاء الله جزاك الله خيرا. بك خديجة أنا ما براجل جنا. جزاكم الله خيرا. هكذا وبليين إسلام إن شاء الله يرو بالبلتان أكا كama قلبي والدقي فنو. أيه السلام عليكم. ألو السلام عليكم. وعليكم السلام. أختي سجلتي والكبي جزاك الله خيرا تكون صدقة مكان كين يسرى بالبلتا. برتقانة شريف جدام مكرة. برتقانة يوجته؟ شريف. أوكي مكرة ورا مكة تسلم أيه سرنا دقي سامي؟ إيه ننقى. أيه برتقان قافي جل كباسين قافة أيه. Gaafa haati manaa tan jalqabaa tan rasuula sallallahu alaihi wasallam akhiramtu yookaan duutu rasuulli ergamee ergamaa tahee waggaa meeqa? Bara 10. Bara meeqa jette? Bara 10. 10 jette? Tole ayyee deebisaa biraan qabdu tanumaa deebisaan ta'e? Okay, ayyee Baaburrayyaan. Naam. Gaafuma wal fakkaatuuf deebisaan nu deebisi. Amata 3. Waggaa 3 jette? Wallahu a'lam. Wallahu a'lam waggaa 3 jette wallahu a'lam. Ayyee Baaburrayyaan gaafii jalqabaa siitu jalqaba dura gaafatamaa. Gaafiin lammaffaa Baaburrayyaaniif akkasuma burtukaanatillee dhageeffadhu isa booda deebisaa deebistaa. Bara Khadiijaan akhiramte yookaan duute san keessa maatii rasuulaatirraa namni biraa kan du'e eenyu? Gaafa Khadiijaan akhiramtu gaafa haati mana isaa duutu yeroo muraasa booda maatii rasuulaa keessaa namni akhirame eenyu? Fira rasuulaa keessaa namni akhirame fira isaa kan akkaan itti jabaa keessa. Abeeraa rasuulaa Abu Xaalib. أبو طالب. برتقال. أبي نعم. إنه ديبس قافي لما فاتيف. هلو. إنه نعم. قافي لما فان دقيني قافن قافدو. ما أجيره. هيا ديبس أنا كن. Haadha. Haadha isaati? Laa wallaahi hin beekne nan dhagaye. Okay. Hayyee gaafii sadaffaa burtukaan siitu jalqaba dura gaafatama. Barri Khadiijaa fi Abuu Xaalib keessa akhiraman. Taariikha Islaamaa yookaan seenaa Islaamaatitti bara maalii jedhamuun yaamama? Gaafa Khadiijaan akhiramtu gaafa Abu Xaalib akhiramu maal jedhanii yaaman bara san? Bara maalii jedhaniiti yaaman Rasuul sallallahu alaihi wasallam? Wallaan beeku. Tole. Baaburrayyaan? Naam. Barri Khadiijaa fi adeerri Rasuulaa Abu Xaalib keessa akhiraman bara maalii jedhamuu yaamama seenaa Islaamaa keessatti? يا أفان عربي كان لك كلام أفان أورومو تيني برا جدا جدا كان برا جدا وكان هذني. Bara hazanii afaan Amaaraatti bara gaddaa sanii baruma gaddaa dhiifanna. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Daawwattoota TV Islaamaa, gareen sadaffaa tan bilbiltee wal dorgomaa turtee obboleessa keenya Baaburrayyaa Muusaa Makkaa fi akkasuma Burtukaan Shariif magaalaa Makkarraahii, isin lamaanuu hedduu galatoomaa isiniin jenna. Isaan lameeniifuu gaafii sadii tan wal fakkaatu dhiyaatee tureef gaafiilee sadeen isaaniitii fi deebisa isaan deebisan akka armaan gadii kanatti kan wajjiin laallu tahaa jechuudha. Gaafiin jalqaba isaan gaafataman yeroo Khadiijaan akhiramtuu rasuulli ergamee waggaa meeqaa jennee gaafanne. Obboleessi keenya waggaa 3 jee, waggaan 3 sirrii miti, dhabee jira. Obboleettiin teenya Burtukaan waggaa 10 jettee sirritti harkatte. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo Khadiijaan duutu ergamee waggaa 10, umriin isaa amata 50 jechuudha. Isaa amata 40 ergame, gaafa Khadiijaan duutu san inni waggaa 50, yeroo ergamummaan isaa nabiyyi ta'uun isaa waggaa 10 yeroo sanitti. Gaafii lammaffaan gaafatamtee Khadiijaa malee bara san faamilii rasuulaa takkaanuu maatii rasuulaa tan akka malee rasuulatti dhiyaattu keessaa namni du'e eenyu jennee, Baaburrayyaan waggaa Abuu Xaalib jedhuun deebisee sirriidha. Obboleettiin teenya immoo hin beeku jettee dhabdee jirti. Gaafa Khadiijaan akhiramtu san ji'a tokkoof yeroo muraasa booda namni akhirame, nama akka rasuula bira dhaabbatee humna tahee fi rasuula Rabbii deeggaraa ture, adeera isaa ka inni akkaan jaalatu, ka akka malee rasuula nasrii ajaa'ibaa bira dhaabbatee nassaraa ture, Rabbii gaditti kan ummata Qureeshii san irraa deebisaa ture, adeera isaa Abuu Xaalibii jechuudha. Gaafiin sadaffaa immoo barri Abuu Xaalibii fi Khadiijaan keessa akhiraman san seenaa Islaamaa keessatti bara maalii jedhamuun yaamamaa jennee gaafanne. Barri isaan keessa akhiraman san eega isaan akhiraman booda Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam caamul huzni jedhee bara san yaamuu ture. Bara gaddaa akkuma obboleessi keenya jee Baaburrayyaan sirriitti harkatee jira. Obboleettiin teenya Khadiijaan immoo, Burtukaan immoo hin harkanne. Gaafiilee hirmaattoonni lamaan irratti hirmaatan tana namni sirriitti deebisee gaafii lama harkate obboleessa keenya Baaburrayyaan gaafiilee sadeen gaafatame keessaa lama sirriitti deebisee, obboleettiin teenya immoo gaafiilee sadeen keessaa takka deebisuun Baaburrayyaan marsaa tana injifatee jira. Isin lamaanuu baga bilbiltan, baga hirmaattan. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayral jazaa wa ahsanallahu ilaykum. Garee biraatii jira. Assalaamu alaikum. Nuu fuudhe Anwar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نهيره. بارك الله. مقاخ سني في إدو جرتنو في بصا. Fatwa gaafii feenanii barumsa irratti hirmaatutti hin jirru gaasaan moo. جزاكم الله خيرا obboleessa Islaama, insha Allah sagantaan sagantaa fatwaatii miti. Yoo gaafii fatwaa qabaatte bilbiluma kanaan galgala sa'aa 10tti yeroo subii salaattan. Biyya ati jirtu eessa? Saudi Arabiyaa, magaalaa Riyaad. Ayyaa, Riyaad jirta. Gaafa subii salaatte booda sheekha Saudi Eywa, dhagee jira. Bakka ati jiraattu galgala kana sagantaan fatwaa galgalaa fi boru sa'aa tana dura xiqqoo dura jirti. Sagantaan tun sagantaa wal dorgommiiti. Sagantaa fatwaa sheekan gurguddaatu dhufee gaafiilee isin gaafataniif deebisa. Kanaafuu yoo si mijaawee galgala erga subii salaatte booda sagantaan jirti. Sagantaa sana irratti bilbiltee hirmaachuu ni dandeessa. Akkasumaan xumura jechuudha. Jazaakallah, baga bilbilte, galatoon. جزاكم الله خيرا في الدنيا والآخرة. آمين آمين، بارك الله فيك. الله يعافيك. Akkasii namni lammaffaa nu dhageessa. Assalaamu alaikum. Akkasi Abbaa Yahyaa, insha Allah bilbilli kaanis xiqqoo rakkoo qaba. Bilbila lammaffaa sanillee dhaamsa, namni walumaan haaseenu hin dhageen waan isaan jedhan. Baarakallah fiik. Ni beektaa, namni tokko gizee gaafii takka gaafattee hin beeku jee. Masha Allah. Barra cinaa beekumsaati. Cinaa beekumsaati. لا أعرف نصف العلم jan. Hin beeku jechuun akka nama waan san cinaa sii beekuuti jechuudha. Ilmi namaa kun hundi beekaa miti. Lakkuma guddatuuni barata. Lakkuma guddatuuni Lakkuma baratuuni jijjiiramaa deemu wallaalarraa. Nuti akka hin seene hin beeku jechuun kuni akka qaanyii qaanyii yookiin badaa ta'e hin beeku jechuunis akkuma nama waa beekuuti. Ulamaan Islaamaa namni lama waan baratu jaan. Namni eenyaan lama waan baratu jaan. Waan baratu. Namni lamaan sanirraa tokko nama saalfatuu fi tokko immoo nama if guddisu. Namni kun waan baratu jedhanii inshaallah bilbila booda itti deebinaa dubbisuu ni dandeessa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ana moo nama biraati. Isin hundinuu gisee bilbiltan sagalee dhageenyaan nu dubbadha jazaakumullahu khayran. Bakka jirtanii fi maqaa keessan nuuf hima. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nuuricha jedhama Kuwaitirraa. Mee suuta suuta jazaakumullahu khayran maqaa keetii fi bakka irraa bilbiltu nu nuuf. Nuuritoon jedhama Kuwaitirraa. Waan ati jettu hin dhage wallaahi sagalee guddoo takka si duuba jira maqaan keetillee addanaan baane sirriitti mee bakka goohan jira. Nuurituu jedhama Kuwaitirraa bilbilutti jira inshaallah. Nuuritu maashaallah. Obboleettii lammaffaa jazaakillahu khayran maqaa keetii fi bakka irraa bilbiltu nu himi. Hello. Hello. Ni dhagaa. Ukhti sirri nu dhageessa Nuurituu osoo hin ta'in taan obboleettii lammaffaa ta hanga ammaan dubbatiin maqaa keetii fi bakka irraa bilbiltu nu himi jazaakillah. Ana nama lammaffaa jechaa jirtanii? Ummu Muhaawis Kuwaitirraa. Ummu Muhaawis ayyaa. Aywa Kuwaitirraa. Hello. Isin lamaanuu Kuwaitirraa bilbiltan wal mareettanii bilbiltanii? Wallahi walillee hin beeku. Maashaallah jazaakumullahu khayran warra Suudii keessatti baga nagaan dhuftanii makamtanii. Jazaakumullahu khayran daawwattoota TV Islaamaa gareen afuraffaa sararratti argamti. Garee afuraffaa toora carraa harkatee sararra jiru Nuurituu Kuwaitirraa akkasuma Ummu Muhaawis Kuwaitirraa isin lamaanuu carraa gaariin isinii hawwa. Namni gaafii jalqaba dura gaafatamu Nuurituu na dhageessaa? Eeyyaan isin dhagaa inshaallah. Gaafiin jalqabaa obboleettii teenya Nuurituuf dubartiin rasuulli dubrummaa isiitiin fuudhan eenyu? Aishaadha radiyallahu anha. Aishaadha moo nama biraadha? Aishaadha. Aisha. Ummu Muhaawis. Hala. Deebisaan teetoo maali haa ta'u? Maal jettan gaafii? Sirri dhageeffadhu gizeen gaafadhu isin lamaanumaan gaafachuu jira namuma wal duraa duubaan deebistan qaama qalbiin na dhageeffadhaa gizee gaafiin gaafatamtu hayyee. Inshaallah. Gaafiin jalqabaa dubartiin rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam dubrummaa isiitiin fuudhan eenyu? Namni maal jettan? Dubartiin rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam dubrummaa isiitiin fuudhan eenyu? Hin fudhanne. Ukhti sagalee tiyyan dhageessu? Xiqqoo ni ciccita dubartii rasuulaa keessaa maal jettan? Mee dura qaama qalbiin na dhageeffadhu sirriitti hin rakkatiin waa'ee gaafii na dhageessa sagalee tiyya amma sirriitti. Eeyyuwaa xiqqoo hin ciccita waan ta'eef yeroo yeroo dhiifama. Ati bakka jirtu sanii sosso'i qaama qalbiin na dhageeffadhu yoo na dhageesse gaafiin si karaa amma. Hayyee. Na dhageessa amma. Khadija, Ummu Muhaawis ni dhageessa? Eeyyuwaa mee gaafii irra naa deebi'an hin dhagaya amma. Hayyee baga dhageesse rabbi si haa dhageessu ammallee gaafiin jalqabaa dubartiin rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam dubrummaa isiitiin fuudhan eenyu? Aishaa radiyallahu anha. Aishaadha moo nama biraati? Aishaadha. Mee waan sirrii taate boodarra laalla. Ummu Muhaawis gaafiin lammaffaa si dura gaafatamaa gaafii lammaffaatiif deebisaa qopheeffatta. Lammaffaa. Aishaan isii umrii meeqaan rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam niqaa godhate? Yeroo rasuulli rabbii niqaa isii godhatu umriin isii meeqa turte? Isii umrii meeqaa maal jettan? Rasuulli Aishaa waggaa isii umriin isii meeqaa niqaa godhate? Isii umrii xiqqoodha garuu yeroo isaan itti seenan umrii 9. Gaafa itti seenan hin gaafanne amma gaafa niqaa godhate Aishaan umriin isii meeqa? Wallaahi Allahu aalam hin beekne garuu gaafni isaan itti seenan waggaa 9. Jazaakillah ukhti gaafumaan si gaafadhe qofa deebisi hayyee. Hayyee 6 inshaallah 6. 6 jettee? Aywa. Allahu alam jette dura amma 6 jette eegas booda deebistee. Ayyee Nuuritu. Naam. Aishaan gaafa rasuulli nikaa isii godhatu umriin isii meeqa? Umriin ishee waggaa 6tti nikaa godhatanii eegasii immoo gaafa waggaa 9. Hangasumaan barbaade. Inshallah waggaa 6 inshallah. Gaafuma gaafatamtan qofa deebisa inshallah. Maybe gaafiin isin tuttuutan wanti isin dubbattan gaafii biraati itti aana taate isin lamaan 6 jettan. Ayyee Nuuritu gaafii sadaffaa waanuma amma dubbachuu jirtu tana mashallah jirtiraniif ture himanii duruun sirrii fi sirri taate hin beeyne. Hayyee rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo Aishatti seenan umriin isii meeqa Aishaan? Waggaa 9. Waggaa 9. Hayyee Ummu Haawis. Wayyeen dhagaa jira. Hayyee yeroo rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam Aishatti seenan umriin Aishaa meeqa? Umrii 9 ustaaz. Hayyee 9. Isin lamaanuu waraqaarra akkaan harkutti wal qabdanii jirtan fakkaattii gaafiin isin deebistan wal fakkaattu qabxiin isin harkattanis wal fakkaatti. Ustaaz duraas irrattuu deebisee bara osoo hin gaafatin duraayyuu wayi beekaaree akka sana na gaafii heddan. Isin illee akkasumatti osoo ani hin gaafatin deebistee isin lamaanuu jara ciccimoodha. Maashaallah jazaakumullahu khayra warri Kuwait kun warra Suudii caaluu deemtan fakkaatanii rabbi sabaata isin haa kennu bilbila irratti. Gaafii takka gaafadhee adda isin baasuun dirqama. Hayyee. Tolee rakkoon qabu. Rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam Aishaa eessatti itti seenan? Makka moo Madiina? Ana moo isiitu gaafatamaa jira? Nuuritu jalqaba Ummu Muhaawis deebise jalqaba. Eessatti jalqaba itti seena jettanii? Makka moo Madiina? Madiina. Akkamitti? Nuuritu. Wallahi sana ta'an hin beekne gaafatanii yaa jennu adda bahuudhaaf warra Madiinaati yaa jennu. Adda bahuudhumaaf malee tana beekee himutti hin jiru. Hayyee beekee himutti hin jirtu wanti ati deebiste. Madiinaadha. Madiina wanti isin lamaan deebiste wal fakkaatti wal gadhiisuun deemtan har'a. Hayyee Aishaan gaafiin dhumaa Nuuritu. Ini dhagaa. Aishaan ilmaan meeqa rasuulaaf dhalte yookiin deesse? Naam. Aishaan ilmaan meeqa rasuulaaf deesse? Aishaan hin deenne. Aishaan ilmaan hin qabdu? Aishaan ilmaan hin qabdu. Haaya mee. Ummu Muhaawis. Wayyee. Aishaan ilmaan meeqa rasuulaaf deesse? Obboleettiin teenya hin qabdu jette inni qabditti hin beekaa ati waan beektune. Wallahi ustaaz hin beekne sanaa jijjiirtanii. Gaafiin shanaffaa kanuma gaa amma asitti adda hafuun keessanii. Aishaan ilmaan mee 1 2 moo 3 moo 4 ilmaan mee ilmaan rasuulli ilmaan 7 qaba. Ilmaan 7 keessa Aishaan rasuulaaf ilmaan meeqa deesse? Ilmaan 7 san keessa namni ilmaan Aishaa meeqa? Ani anta Aishaa waan beekne ta Khadiijatiin beeka maraafuu wallahi hin beekne waan hin beekne kun hin deebisa. Hin beekne jette? Hin beeku wallahi. Jazaakillahu khayran isin lamaanuu uummata ajaa'ibaa dhufe baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayral jazaa wa ahsanallahu ilaykum. Daawwattootaa fi hordoftoota TV Islaamaa gareen 4ffaa dhufte tun garee jajjabdu. Obboleettii teenya Nuurituu Kuwait irraa akkasuma Ummu Muhaawis Kuwait irraa isaan lamaanuu Kuwait irraa gaafii 5 gaafataman. Gaafii 5 gaafadhe. Gaafiin jalqabaa isaan gaafataman dubartiin rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam osoo isiin dubrummaa qabdu nikaa godhatan takkaan fuudhan eenyu jenne isaan lamaanuu Aishaa jedhanii deebisanii rasuulli rabbii haadha mana isaa keessaa ta'e isii dubrummaa qabdu itti seenan Aishaa qofa. Haati manaa isaa hundinuu isa duratti heerumanii ta ilmaan qabduu jira ta ilmaan hin qabne jira sababaa inni dubartoota san fuudhuuf jira booda irratti bal'inaan haasofna rasuulli diin rabbii akka dubartoota kana hunda sanyii adda addaatirraa fuudhe. Sanyii san diina islaamaatitti qabuu fi isaanii wajjin dhaqee soddaa walitti ta'eef. Akkasuma dubartoota abbaa manaa waa'ee adda addaatirra dhaban isaan san dhaalee sii galtee fuudhee isaan gargaaruuf fadhinnaan irra kuttee dubartii hedduutti haajamanii osoo hin taane diina islaamaatiif hayyama rabbiitiin rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam dubartoota hedduu fuudhuu turanii saba dubartoota isaan fuudhan keessaa Aishaa qofa osoo dubaraa rasuulatti heerumte jechuudha. Gaafin jirtu lammaffaan osoo isin umriin meeqaatii nikaa godhatee jennee gaafanne isaan lamaanuu jaha jaha jaanii deebisan. Riwaayaan tun lama irra hedduu ulamaan jaha jaanii warri torba jahus ni jira. Jahan tunis sahiha isaan lamaanuu jaha jaha jaanii. Rasuulli osoo Aishaan dubartii xiqqoodha gaafas ka biyya Arabaatu wal nyaata adda qabdiin isaa namni umrii tanatti qaamni isaa guddaa yeroo tanatti ittiin seenne rasuulli rabbi nikaa isii godhatee jechuu isii amata jaha yeroo kana makka jiranii. Isaan lamaanuu gaafii tana deebisanii harkatanii jiranii. Gaafiin sadaffaa isii amata meeqaatii waliin jiraachuu eegalanidha waggaa 9. Uummanni egaa waa'ee feeministii waa'ee dubartiin tun ni miidhamtee maal jee haasa'u. Rasuulli rabbi akkamitti dubartii nama guddaa amata 40 maalii tahee si galtee amata 50 amma gizee Madiina deemu. Intala amata 9 wajjin galaa jedhaniiti faa rasuularra arraba kaayee waa meeqa kaayan. Obboleeyyan Islaamaa Islaamummaa keessatti dubartiin takka heeruma ga'uuf dirqama amata 18 guutuu hin qabdu tun shari'aa Islaamaati. Shari'aan Islaamaa seera Ameerikaatiin waladda. Ameerikumatti ka dubartiin amata 18 yoo geesse malee heerumuu hin qabdu jedhanii hokkeera si dhaabbatan. Islaamummaatti dubartiin baaliga ta'uun heerumti. Dubartiin baaliga ta'uun haydii arkuudha. Si galtee? Haydii arkuudha. Haydii arkinaan intalti tun ballagde heerumaaf ni taati jechuudha. Shari'aan Islaamaa achirra dhaabbatti. Saniifuu Aishaan gaamata 9tti namni kun walirra dubartii waggaa 7tti haydiin itti dhuftuu jira, ta 8tti itti dhuftuu jira, ta garii 10 11 akkuma gaa uumaan rabbi uumetti. Saniifuu Rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam Aishaa amata 9tti itti galan jenne. Gaafiin afuraffaa gaa adda baasne jennee isaan gaafanne eessatti Makka moo Madiinatti waliin jiraachuu eegalan jennaan Rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam Aishaa eega hijiraa bahan booda Madiinatti wajjin galuu eegalanii. Gaafii afuraffaati Aishaan ilmaan Rasuulaaf meeqa deessee jettu tanaatu isaan adda baase. Obboleettiin teenya Nuurituun sirrumatti Aishaan numaa hundeenyee Rasuulaa hin dhalle jette ilmaan takkaa'u taan immoo hin beeku jette ani ilmaanuma Khadiijaa qofaan beeka jette tagaa Aishaan hin dhalle jettu tana harkate. Akkasi Nuurituun gaafiilee shanan gaafatamte keessaa shananuu deebisuun injifattee jirti. Obboleettiin teenya Ummu Muhaawiz immoo gaafiilee shanan gaafatte keessaa 5 fi cinaa godhuu 4 fi cinaa godhuu ni dandeenyaaf. Ni dhalte moo hin dhalle san murteessuu dadhabde. Ani akka murteessanii natti himanii fi beekta kaniin gaafadhe. Kanaafuu Nuurituu gaafii takkaan injifattee jirti. Isin lamaanuu wal dorgomtoota ciccimaa turtanii warri Kuwait jabaadha akkanumaan bilbila itti fuufaa isiniin jenna baarakallahu fiikum. Ayyee inshaallah. Garee dhumaatii jira jedhanii maghribni salaanni maghribaa ga'ee jira obboleessi keenya nu harmaa fuudhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Baarakallahu fiikum. Bakka jirtanii fi maqaa keessan nuuf hima. Hidaya Jiddaarraa Saudi Arabiyaa. Namni lammaffaa ta'u? Namni lammaffaa? Fagoo jirti sagaleen si. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Eegaa ukhti maqaan kee eenyu eessarraa bilbilte? Hello? Duraan jira ustaaz silkiin na baase Khadiija Hussein Riyaadirraa. Amma ni dhageessaa sirriitti Khadiija? Ee. Sirriitti dhageegaa. Khadiija ati lammaffaa dhufuu jirtaa? Khadiija Hussein Riyaadirraa ture dura. Amma akka nun cinqine gaa bilbilli reefuu gizee bilbiltuu. Khadiija Hussein Riyaadirraa dura silkiin na baase ustaaz. Amma na dhageeyu jirta Khadiija yeroo na si dubbise qofa dubbadhu wal dhageeyutti hin jirru wal jeequmsaa uumamuu jira yeroo ati bilbiltu. Na dhageessaa amma? Nama. Amma na dhageessaa Khadiija? Bilbila lammaffaa kana inshaAllah obboleettuma teenya tareefuuti. Yoga akkanatti hojii deemne xiqqoo turtee dhageessi turtee dhufte inshaAllah yaa sa'a teenyaaf illee akka qusannu nama biraa bakka buusa inshaAllah lammaffaa turtee dhageessi gaafii faa hagguu dhibba faan irra deebi'a xiqqoo inni rakkannoo amma dhageessi laata. Ibsan. Inshallah bilbila sii kana nama biraa dabarsaa barakallahu fiikum. TV ilaalaati godhu jirti na fakkaata. Gisee TV ilaalaa goote leeyitii dhaqaame. Yaa neetworkii dharraan isaan beeku numa dhageessi sagaleen biraa isii biraanatti hin dhagayamu garuu eega turte booda yoon amma gaafii gaafadhe turtee jecha dhumaa maali isa jettu sun qofa dhageessi. Abshir ayya. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waqtii maqaan kee eenyu eessarraa bilbilta? مكة ريحانة شيخ. Maqaan kee eenyu jette? ريحانة مكرة. Ramakkaa jee Rihaana. Dhihaadhu. Sagantaa keenya kanatti gad dabalame. Makkarraa Rihaana dhageessaa misirritti? Eeni dhageessaa. Hidaaya dhageessaa? Eeni dhagaa. Ayyee isin lamaanuu maashaallah jazaakumullahu khayran baga nagayaan bilbiltan gara TV Islaamaa baga nagayaan dhuftan carraa gaariin isinii hawwa. Hordoftootaa fi daawwattoota TV Islaamaa garee shanaffaatirra geenye jirra. Gareen tun garee dhumaa ta'uu isiiti. Garee dhumaa tanarratti warri hirmaachuuf asitti dhiyaatan obboleettii teenya Hidaayaa Saawud Arabiyaa magaalaa Jiddaa fi akkasuma obboleettii teenya Rihaanaa Makkarraa bilbiluudhaan isaan lamaaniifuu carraa gaarii hawwaa. Namni jalqaba gaafii gaafatamu Hidaayaa isin lamaanuu walumaan dhageeffattan namni garuu jalqaba naa deebisu Hidaayaadha. Hidaayaa gaafiin jalqabaa رسول ربي صلى الله عليه وسلم جرى طائف إماليتور يرو ركون جباتو رسول ربي صلى الله عليه وسلم سبب مالي تف جرى طائف إمالي طائف ثم بيومي سنجرتن تنراتي كفقاتي برجداتي من هداية Yeroo kuffaaronni Qureeshii achitti rakkisan sababa kanaaf achitti imalan. Maal barbaada achitti imalan? Kuffaaronni Qureeshii rakkisnaanin achitti yeroo isaanii dabarsuudhaaf achitti imalan. Allahu a'lam. Allahu a'lam. Ayyee Rihaana. Naam. Gaaffii dhageessami? Ee dhageen jira sheek. Deebisaa deebisa ayyee. Sallallahu alaihi wasallam gisee sani Qureesh irraa Qureeshiin dadhabnaan ofirraa achi deemanii achitti illee daawwaa godhuuf iyyuu miti. Yani imaluma jaruma jara achitti baqatan malee daawwaaf achi hin deemne. Tole jazakumullahu khairan. Gaaffii lammaffaa. Rihaanaatu jalqaba dura deebisa. Rihaana yoo qaama qalbiin na dhageesse sahaabota rasuulaa keessaa namni imala xaa'if san rasuulaa wajjin imale eenyu yoo maqaa yaadatte warra xaa'ifitti imale san gaafa rasuulli gara xaa'if imalu sahaabtichi isa waliin jiru eenyu nama tokko maqaa tokko yoo beekte. Tokkoma keessaa maqaadhaa? Ee tokkoma maqaadhaa. Inshaallah Abubakar Siddiq. Abubakar jette? Eewa. خبرات وان بيتها يا حمزة. جزاك الله خيرا يا نجي ان شاء الله ما بارك الله فيك. هداية. أبو بكر الصديق رضي الله عنه. أبو بكر يتتلن؟ إيه. ما شاء الله جزاكم الله خيرا ان شاء الله ما وكاكا. قافي صدفة. رسول ربي صلى الله عليه وسلم إمال الطائف سن كيستي مالتو إسان مدته haala kamiiniif booda deebi'an wanti isaan yaadanii xaa'if dhaqan san harkatamoo Hidaaya. Hello? Naam. Eera deebi'ame. Rasuulli Rabbi gaafa xaa'ifitti imalan san sababa imalaniif qabanii sababa san jalqaba irratti tuuyitanii jirtan. Waan imaleef san argate moo uummanni xaa'if akkamitti isaan keessummeesse rasuulli Rabbi haala kamiin takkaanummoo maaltu xaa'ifitti isaan mudate haala kamiin xaa'if irraa ba'anii gara makkaatitti deebi'an boodarra. Eeyyeen milkaanii jiranii isaan sababa kuffaaronni achitti rakkisaniif achitti imalanii achitti tasgabbeessanii haala saniin deebi'an. Tasgabbaawee gaafa xaa'if dhaqe tasgabbaawee sirritti simatameetiif booda deebi'ee gara makkaa. أيوة. أوكي جزاك الله خيرا. ريحانة. نعم. مالت رسول مدتي طائفتي أكمن كيسمي فمن حال كمن في بود ديبيان. Gisee isaan achi deeman achitti illee Qureeshin jalaan hafneen dhakaan tumaniin arrabsanii. Rasuulli Rabbi achitti illee ni arrabsanii dhakalleen tumanii Rabbi illee achitti waan gizee itti gabbuutee Rasuula Rabbi waa illeen achitti itti buutee Rabbiin achitti kana gaara kana bismillah rahmaan rahim. Jazakallahu khairan. Ni ga'a, jazakallahu khairan, barakallahu fiik. Akkasi obboleeyyan islaamaa hedduu galatooma isin lamaan warri bilbilee hirmaatee hirmaannaan teessan hirmaannaa bareedduu turte barakallahu fiikum jazakumullahu khairal jazaa wa ahsanallahu ilaykum. Daawwattootaa fi hordoftoota TV Islaamaa gareen shanaffaa nama lama turan. Namni lamaan Hidaaya Saawud Arabiyaa magaalaa Jiddaa fi akkasuma obboleettii teenya Rihaanaa Makkarraa isaan lamaanuu gaafii sadi sadii gaafataman gaafiileen isaan gaafatamanii fi deebisaan akka armaan gadiiti. Gaafiin jalqaba isaan gaafataman Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam sababa maaliitiif gara Xaa'if imalanii jenne. Gara Xaa'if tana namni gariin hijiraa gara Xaa'if ba'e jaanii ulamaan garii garii akka Imaam Ibnu Kathiir faan siiraa isaanii keessatti hedduu taaliiqa irra godhan hijiraa waan jettu. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hijiraan baanee godaansaa miti. Gara Xaa'if imaltuma jennaanii jedhe Ibnu Kathiir kitaaba isaa siiraa keessatti gaafa siiraa rasuulaatirraa dubbatu jechuudha. Tanaaf sababni Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam achitti imalaniif yeroo sanitti dhiibbaa Qureeshii irra geessu waan dadhabaniif jecha Qureeshii jalaa najaa bahuuf ummata san immoo gargaarsa akka isaan gargaaranii isa bira dhaabbatanii da'awaa isaanii tanarratti tumsa godhaniif Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam achitti imalee jechuudha. Sahaabaan isaanii wajjin imale eenyuun jee gaafadhe isaanuu hundaa'uugaa sahaabota hijiraa Madiinaan naa himanii Abubakru jedhanii fi Hamzaa faatu itti obboleettiin teenya isaan lamaanuu sirriitti hin arkanne sahaabtichi yeroo san Rasuulaa wajjin sallallahu alaihi wasallam gara Xaa'if imalee Zayd ibn Haarisaati. Sahaabticha Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam ka Rasuula Rabbii dura dhaabbatee dhagaa isaan itti darbanii hunda osoo irraa eeguu qaamni isaa dhoomee dhiigni irraa bu'ee jechuu achitti Zayd ibn Haarisaati sahaabaan sanii. Gaafiin sadaffaa immoo warri Xaa'if maal Rasuula irratti hojjetan akkamitti qeebalan maal wanni isaan achi dhaqaniif san harkatanii jiran akkamittiif booda deebi'an waan jettuuf obboleettiin teenya Hidaayaan sirriitti waan dhaqeef san harkatee jira jettee sirrii miti. Obboleettiin lammaffaa immoo cinqii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam achitti mudatanii ibsite. Obboleettiin lammaffaa sirriitti harkattee jirti. Gaafii fi deebisaa tana Rihaanaan sadiirraa lama sirriitti harkachuun injifatte. Obboleettiin teenya Hidaayaan immoo takka sirriitti deebiste. Isin lamaanuu galatooma isiniin jenna warri Saawud Arabiyaa. Akkasii gaa obboleessa Khiyya Anwaar. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo biyya Xaa'ifitti imalu sababa Qureeshiin cinqitee rakkoo hangana hin je'amne irraan geessee fi gargaarsa barbaada sii galtee akkasuma uummata Qureeshii kanarraa mee yoo achi fagaatee uummanni Qureeshii kun islaamummaa tana fudhachuu dide warri Xaa'if kun isallee simate je'eeti biyya sanitti itti dhaqe isaanitti imale keessummummaa gaafa inni achi dhaqu warri Xaa'if uummata nagayaan qeebalee miti maraataa dubartii ijoollee xixiqqoo dhagaa harka guuranii baasanii Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam firraa ari'an jechuudha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam gurbaa tokko qofa taarikhni himaa ka isaan keessaa bahee bakka Rasuulli dhokatee jirutti Rasuula Rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam waan akka timiraa waan akka cinabaa fidee fi Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam irraa fudhatee isatti illee da'wa godhe isa san Addaas jedhanii immoo maali nama san taarikha gaa'ama tokko duraa yaadanna maqaa nama sanii gaafa siiraa kitaaba tokko irraa ijoollee biyya barsiisuu ture nama sana Addaas jedhanii fakkaata namni Xaa'ifitti siiraa Rasuulaa keessatti tuqamu Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Xaa'ifitti milkaa'e nama san qofa warri Xaa'if immoo if booda deebisan Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhiibbaa itti godhan xiqqeessanii gaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkuma obboleettiin teenya xuuxxa tanatti Jibriil itti ergee Jibriil dhufe goflaa kiyya kanaanii gaara kana waliin dhahee uummata kana dhabama godhanaa hayyami jennaan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam lakki yaa Jibriil jee Rasuulli du'aa'ii akkaan jabdu kadhate du'aa'ii hamtu gaafa san Rabbi akka malee kadhate Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo uummanni Makkaa isa baasee cinqiin hangana hin je'amne isarra geessu akkasuma yeroo inni uummata kanaatu mee naa tumsan jee itti dhaqu dubartii fi ijoollee xixiqqoo itti gabbaasanii Rasuula Rabbi akka malee qalbii cabsan jechuudha. Da'waa tanarraa namni if boodan taa'u malee silaa uummanni isa waan hangana hin je'amne miti kan Rasuula irratti hojjetanii. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam abbaa rahmataati inna Rabbi rahmata addunyaatiif inna arsalnaaka rahmatan lilcaalamiin jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuti rahmataan addunyaa tanatti si erginee jee. Jibriil gizee itti dhufee akkana joon goflaan walitti dhaheetiin uummata kana daaraa godhe jennaan duuda uummata kanaa keessa nama tokko ka Rabbitti amanu bahuun kajeelaa tanaaf uummata kana miidhin je'ee Jibriil durarree dhaabbate rasuula keenya sababa akkasiisan fa'a rahmata lil caalamiin jedhama. Gaaffii deebisaan guyyaa irraa akkana turte. Mee waan gaaffii deebisaa tanarraa hubatte waan si dhageemtu mee boodarratti nu ibse sagantaan tun magriibni illee nu biraa ga'ee jira. Maashaallah. Sagantaa quraanaa qabna itti fufna inshaallah jazaakallah. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam rahmatu lil aalamiin hoggaa sila amma anaaf yoo taane akkasitti nu tumanii nu arihanii nu xiqqeessan. Jibriil nu dhufe mee maal goona? Jibriil qofaa miti namnummaa kabbarteen gandaa tokko Jubaan tokko dhufee anaa si bira dhaabbata maal si godhe yoo siin jee mee akkam jetta? Aboon irraa mala itti godhe mala naatti godhe jetta. Amma nabii keenya sallallahu alaihi wasallam isaanii akkas ta'e isaanii akkas isa godhe Rabbi isaa kadhata isaanii akkas godhe rahmata isaaniif kadhata isaanii akkas godhe ijoollee isaanii waan ganaa isaan dhalan isaanirraa kajeela lalame if dura yaada kanaafuu nutis nutti waan hamaan tokko yookiin namni nu miidhuun yookiin waan badaa nutti ta'uu ni mala hoggaa nutti deemsan dafnee akka hin darbanne dafnee akka waan badaadhaan yookiin abaarre maaliif abaarri sunis nu garagaluu mala kanaafuu haa eeggannu nabi keenya sallallahu alaihi wasallam waan nu barsiise jala waan isa jala deemnuuf jecha inni nu rakkoo akkasii keessa gizee mudate du'aa'ee godheetii rahmata ummata saniif kadhatee eeggate kanaafuu nutis gizee wanni akkasii nu mudate akkuma nabii keenya sallallahu alaihi wasallam maaliif karaa isaarra deemu jira waanuma inni godhe ciniinfannee liqimsinee aaraa fi dhukkuba hunda du'aa'ee nama saniif akka goonu. Maashaallah jazakallahu khairan Anwaar keenya. Atilleen galatoomii sagantaan isaa dheertuu turtee sa'aa tana hundeef qabdee nu bira taa'uu keetiif hedduu galatoomii baarakallahu fiik sitti haa bartu. Walumaan akkanatti oowwisna inshaallah. Jazakallah. Maashaallah waan jettu yoo qabaatte dhumarratti sagantaa goolabuuf hin deema. Waan dhaammattu yoo qabaatte. Namni hundinuu haa barru. Diinni kuni nama biraatii miti haa baratu. Amantiin tuni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama dila kana keessaa si filee siif kan. Ati islaamummaa ta'uudhaan lallaaffistee ilaalin. Wallaahi Rabbiin hunda keessaa si fileeti siif kan. Karaa bakka irraa dhufne beeyna waan Rabbi nuuf himeef jecha. Waan addunyaa tana jiruuf jiraachuu jirruuf beeyna waan aakhiraatti nu eeggata waan aakhiraa jiru beeyna. Maaliif Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu qaceelchee amantii islaamaa harkarra nu kaa'e. Amantii islaamaa kana haa jabeeffannu. Akka nabii keenya sallallahu alaihi wasallam jedhu. Haa darbii haa jabeeffannu, haa ciniinfannu, harka lamaanii fi ilkeen haa ciniinfannu, kheyrii haa dalagannu, amantii keenyaas keessa haa barru. Akka hin jarjarre waan hin beekne irratti keessa haa barru, nama keenyaas haa wal barsiisnu, waan akka da'awaa waan akkanaa kana faa haa sheer waliif goonee walitti haa kheyrii akkanaa kana haa qoodarraa fudhannu injaa inshaallah. Maashaallah jazakallahu khairan barakallahu fiik warra ergaa tanallee fudhatee bu'aa irraa buufatu nu hundaa'u haa godhu rabbii warra anaaf jettanii dalaydan je'een rabbiin nu haa godhu rabbiin nurraa haa qeebalu jazakallahu khairan atilleen hedduu ulfaadhu galatoomi obboleeyyan islaamaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sabaata nu haa kennu rabbi siiraa rasuulaatillee nu barsiisee isallee nu jaalachiisee addunyatti warra karaa isaa deemee akhiratti immoo حودي رسولا دوغي جنة الفردوس خيستي ولا إساته ربي نوها قولوا جتا سقنتا قويا أرى أسمرتي قولمنا اللهم يا ربي علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما ونعوذ بك من حال أهل النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. هذا وبالله التوفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي يا الله يا خنو خن ديني قم خيولي غنيه قبرو تركناني دين مدو يا رحماني بسم الله ننجل قبا مكا ربي خودرسي مكاساده تنا قلبتي يا بورسي فاروسي ملي ربي مالك بيون سفارسي. Yaa kan faaruun isaa dhumee si faarsa deddeebisee. Ati faarfamuu tanaa gabrootan gammachiise. Rahmata keetti roobii warra diin sabachiise. Turree sunnaa rasuulaa tan qabsoodhaan nu geesse. Kan haqa kana dabsee jannatarraa if meeyse. Jannata kee nu geeysi atummaan yaa rahmaanii mukaasidiin kanaanii. Yaa Rabbi yaa Allahu yaa khannuu khanne diinii. Yaa Rabbi yaa Allahu yaa khannuu khanne diinii. Gama kee ol eeganii gabroota irra tannaanii dirmadhu yaa Rahmaanii.